Guudii dhadhaaka chiikii ofii jechuudha. Jaalallee ofii kan dur sin jaalladha namaan jedhee nama faana ture. Ergani nama dhiisee kan biraa fuudhee dhiyeessatanii gaaffii gaafatachuunis jalqabeera ka. Jalqabeera. Addaan baanii dhiisee kan biraa fuudheera. Garuu immoo as baasaatti maaliif kanaan dura sin jaalladha naan jedhee na faana ture. Jaalala na qabsiisee maana dhiisee naa gaafadhaawu. Ishii gaafatamee maaltu taadha? Maaltu ta'a gaafatamee yoo hiccitiin ishii gadi yaa'u maqaan ishii baduu ta'e malee namicha kan biraa fuudhe waliisan maal godhanii gaafatu? Bakka wal jaallanne achi immoo nan dhiisedha malee maalidha? Reebeessi ma'aam garamitti adeemaa jirtu jo garamitti adeemamaa jira. Egaa mucayyoo kana baay'een keessanii yaadattu jedheen abdadha. Waan lamaan yaadachuu dandeessu. Anuu isin yaadachiisa waa'ee mucattii kanaayyuu hundi keessanuu yaadattu. Tokko Habiba bira deemtee Habiba bira seenteetu afaan Amaariffaatiin waa'ee jaalallee ishii kanaa haasoftee habu ጅኒ ነው እንጂ ይሄ ምን አይደለም ጆለን ኢፌክቲ ይፈየደማ ቱረን ጅኒ ነው እንጂ ፍቅር አይደለም ፍቅር ነው እንጂ ጅኒ አይደለም የቻ ቱረን ልጁማ ኢትዮጵያዊ ነው ምናምን ያኒ ሐሳቱረን ገሙዲ ማነርካ በደጥኖ ቱረ ዋንቴ ቀላል ኢፌክቲ ሳይፈየደማን ቱረ ጆለን ባይሙዲ ተቀበቻ ቱረን ይቹረም ጫቲቲ achi deemtee seenaa ishii haasoftee wal baranii achi Itoophiyaallee deemtee boorsaa ishii meeshaa ishii shaanxaa ishii ilma eessuma ishiitti kennattee mucicha faana akka guyyaa meeqa bultee jiru guyyaa sadii moo guyyaa lama yeroo dabarsitee baay'ee namatti tola baay'ee bareeda jettee minaan jettee as baatee haasaa turte ijoolleen illee kanarratti akkamii iccitii ishii haasofte iccitii ishii gadi baasti jedhaa turani dhugaa dubbachuudhaaf an akkasin teessanuu akkanattiin yeroo faana dabarse yeroo jettu baay'ee hin dabbara intalli durbaa tokko har'a immoo jechuudha as deebitee maal jette naa gaafadhaayyuu jette laayifii irra seente ijoollee hiriyoota isaa faana ijoollee hiriyoota isaatidha naa gaafadhaa jettee amma nan aaraa jette nan aaraa dhukkubsadheen ture si jaalala isaatiin nan aaras yeroon waa'ee isaa dhaga'us yeroon argus nan aaraa jette isheen nan amma gara waggaa lama tiktookiidhaan wal barreette tiktookiidhaan wal barree na haasofsiisaa na jajaa jette najaja faati ati bareedduudha ati maaliidha namnaan jedha geemii wal faana haasofna yeroon geemii haasofs giiftii garaagaraa naa kennaa gastiirra seenee amala qabdaa bareedduudha naan jedha ani immoo namni dhiirriyyuu akkas jedhee najajee jaalalanna qabaa itti bakka kan marraa keetu jaalalli ishee qabee jechuudha achi gara waggaa lamaa onlaayinii kanaan haasofneetti achi booda mucaan gaaffii gaafatumuu baay'ee amma yeroo haasoftanii viidiyoodhaan immoo maaliin minaamin galgala onnaa haasoftuyyuu jedheen jenna yeroo haasoftan maal gootureeyyuu jedhe maal tafaree waan hundumaan goona jettee gaateetu amma kun hin gaafatama akkas jedhameeyyuu jetteen achi amma inni si jaallachuu isaa si haasofsiisuu isaa ragaa qabdaa yoo na'ee ragaa sirriittan qabaa bilbila kootu hin gubate malee jechuun karaa chaarjii isaa fudhatu sanatu gubatee jette yoo inni banamee ragaa hundan qaba bilbilicha keessa jira maaliif umurii kootti taphatee maaliif na gowwomsee sin fuudhanaan jedhee minaaminii jette na ragaa qabaannaa si gaafannaa haa dhufuu waamaayyuu jedhe ishi maaninan achi inni walfaana jammarree kaaneetu chiikii kan biraa qaba turee jette achi immoo na hannaa cabarabbarti na ankanin jedhu waan amma darbedha waggaa lamayyuu ta'aa jiranatti fakkaata namni kun nama biraa faana jira fuudheerayyuu jette
Mee amma isheedhaa maal godha dhugaa dubbachuudhaaf yoo maqaa ishii baduu ta'e malee yoo baqa waanuma seenaa badduu wayii qabaachuu ta'e malee nama dhiise naa gaafadhaa jechuun maali? Gaafatanii fi amma gumaa wayii harkaa fuudhuuf immoo maayinni qoy. Bakka namni kamuu waliin gaafatataa jaalalaan waliin hin turaa. Bakka nama kana akkaataatti itti qabatte yookaas akkaataatti dhiyaatte yoo milkoofte milkaa'uu baatte immoo xaxxittee afaan kee qabattee iccitii kee liqimsitee qocci carraa keessa kan biraa barbaaddatta fataaf gootee of iqxee of rilaaksee of gootee. Innaa isheen immoo waan ta'e mucattiin shamarran keessaa yoo adduma wayinatti fakkaatti bultee kaatee waama ishee odeeffatti bultee kaatee waanuma kan akkas ta'ee akkas na godhee achiin bahee akkas godhee maalii ta'ee achi biyya galee kan bakka waa iccitii jedhame tokkollee hin qabattu dhugaa iccitii mataa isheeti bara hin qabattu orabsoo amma ijoolleen jala deemanii immoo waraabanii kaa'u saduris waraabanii kaa'an amma isuma bor jireenya ishee boriitiif gaarii miti. Namni shamarranii dogoggoruu hin gowwoomsamullee waan dhiirri jedhuun dhugaatti fakkaata. Dubbii dhiiraa dubbii sagalee waaqayyoo caala amannaa kun dhugaa dabara kun amala shamarraniiti. Dhiirra qallaaliin amannuu baqa dhugaa nutti fakkaata waan jedhe hundumtuu waan hin jijjiiramne waan hin sobne nutti fakkaata achi hin gowwoomnaa baqa gowwoomtee miti. Gowwummaa keessana garuu namatti himachuu qabdu. Miidiyaan maal naa godhanaaf namicha sana gaafatanii isanii maal naa fayyada yoo natti kolfame malee yoo ittiin na arrabsa malee maal naa godha. Kanaaf anamma waan hin dabarsis haasa'uu dhiisee baagiraawundii gosa isa hin taanes dubbachuu dhiisee jireenya gosa gara fuula duraarratti fookas gochuu dhugaan siniin jedha bara shamarran yeroo baay'ee tokko akka mucattii kana jireenya isaanii laayifii isaanii iccitii isaanii qabachuu dadhabanii yeroo baay'ee jechuudha. Kan fakkeenyaaf gaafa waan tokko godhatanii laayifiin isaanii ni darbe sun fuuldura isaanii dhufee kaa'ama. Jireenya isaanii haaraa faana wal qabsiifama. Kanaafuu isa kanaan duraayyuu maa odeeffattee jedhaa turanii ijoolleen muudiitti qabachaa turanitti kolfaa turanii arrammoo gadi buute naa gaafadhaayyuu maaliif si fuudha jedhee ka'ee na dhiisee yeroo koo haasa'ee guyyaa lama booda wal argine amma kan biraa fuudhee naa gaafadhaa jette. Na araarsaallee too ta'eetitu namni kun akkanatti jira na araarsaa jedhani okay haa ta'u maamiti araaramuullee wayii yoo araaramte rakkoon qabu garuu nama deeme nama jireenya kan biraa qabu nama laayifii kan biraa qabu hin dabbaru warri.